Actually, then you I am so better, more, more, more. 1 million time I'm than you better. And I have the little time shower, so I don't have bad smell. The second, I know you are jealous. Many people, I have many view and will follow. I have my self confidence. I never do any mistake to you, but you are crazy. You are jealous. You never have self confidence. You never have in your mood happiness. You are always fighting with yourself. That's why sis, I love you. You hate me, never mind with me. I love you. Avansi, you don't have anything in your home. Anything. You don't have even your profile is not your picture. Aboosin immoo akka abbadiin akka ha'i. Gargaaraa ture bar daqiiqaadhuma kaameraa qaba isaaniiyyuu kan TikTokarra baasii kan TikTokarra baasuu jaalatta like baay'ee siif naan jedhan malee ani jarii kana TikTokarra baasuu hedeellee miti fedheeyyuun turre. Dhugaa rabbiin siniin jedha, ijoollee isaanumatti hanaan TikTok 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 kan jedhan hanaan naan jedhanii jarri kuni maaleesh እና akkasi in akkaabadiina wallahi ijoolleen abashaa akkaabadiidha bar oduu isuu yaalattu bakka waa hundi tonkolitti fudhatu. Isaanumaatti fakkaanne taphachaa turre, yaani taphachaa hojjannaaf malee gargaara ture. Hayi daa'ima kan koo miti, daa'ima isaanii qabaaf ture, meeshaalee qaa ture, kaasaa ture, geessaa ture, yaani dalagaa ture, yaani hin so ijoolleen naarrees nama maaltu sanaaf abashaa baguma rabbi abashaa wajjin nan hojjisiisin iyyuu argaa keessan. Can you show me your nose? Can you show me your face? Can you show me? Can, please. I want to see your face. Just post for me one picture. And then the same you judge me. I don't. Actually, I don't like to judge people, but I just want to see you. Do you? Are you sure you are so beautiful than me? Really? By the way, I never borrow from you. Okay? I just use what God gave me. I live with my life. I'm happy with what God give us, give me. Okay? Stop judging me more. Be yourself. Live your life. That mean it's not your nose. I say it is not your nose. I use what God give me just. So what I can do? Okay, tell me. Do you have idea? I can change it? No, I didn't. You don't have idea. Just you know how to judge. Lubbuuti rakkoo hin qabu. Ani yeroo hunda namitti wajjin waliif gad deemaa jirra. Waan takka namni na gaafatee hin jiru. Ani aslan kan fuulatti godhatan kanayyuu yeroo baay'ee hin uffadhu. Isaan lolu malee sababa isaatiif malee waan biraa miti. Marfeen hin jiru. Ani fudhadhe marfee maatii kana keessa namni fudhatee hin jiru. Gadiin taa'an kin oolumaaf gad oliin haa oolu. Gara biyya yommuu galtu garuu feetuu waraanattaa fedhuu battu dirqama miti jedhanillee hiriyaan biyya takka waraanatti biyya galuudhaaf waan jirtuuf. Akkasii wanta biraan nageenya rakkoo hin qabu, dirqisiisaa miti. Garuu osoo waraannachuu baattee filadhaan akka kootti. Qaamni nama hundaa marfee sanaaf ga'ee miti. Tokko tokkotti hin ulfaata. Mucattii amma ollaa teenyaa takka waraannatti itti garuu maan taane ishiin homaa natti hin fakkaanne iyyootte. Nam tokko tokkotti hin ulfaata, nam tokko tokkoof gaarii. Jaran jirtu har'a eegee dhaabbo haala latu huccuu kattama uffadhe inte har'a madaamii ta'uu daa uff kun akkam ta'a jira. Shurrubbaan koo jigee jigee qonni akkamiin mara akkamitti hidhatanii jiru na jalaa bade kan akka warra Afrikaa kanaa sirra xamantu malee na rakkise. Wanti deemaa qamee achi deemee hindiyoota sanaan mala naa malaa jedha. Amma iidii waan ta'eef fafash jechuu barbaade, garuu ta'uu wallaale shaashii akkatti hidhatan maallaa wayyaa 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 rifeensa hin qabu, shaashii hin qabu, isa qabu kun amma bittiin jedhamu kun akkamitti marama, akkamitti maranii warra Afrikaa sana fakkaachuu barbaadeetu warra nan jedhe akkam mushkil akkatti narraa bareedaa. Kaayee ciree nyaachuu dhiiseera. Ciree kana nyaadhu. Kana amma furdina qannasee jira. Ruuza si'a tokko qofa nyaadha. Indee furdadheera dhuguma furdadheera. Uffanni koo durii natti ta'uu dide. Ani uffata pilaanii bituun qaba amma. Furdina qannasuu wayya jira. Furdinni dhibee baay'ee fida. Cholesterol, high blood sugar, BP, malnutrition, koronaaf illee nama saaxila. Furdinni baay'ee baddaadha. Naa nyaanni jaraa barakatee bakka. Kan kanarraa dhumatu yaa wanti haaraa. Maal maal faala sa'aa jirtan bocoqaa jirtan. Kunis Oromoo ofiin jecha. Oh, I'm not Oromo. Okay, if you don't like, I will be Oromo. What I will be? Nigeria, Jamaica, Gurage, Kambata, Hadiya, Walaita, Tigray. What do you want I will be? If you are not allowed to be Oromo. Maal abboo kun jazbaa bani jala abboo hayi. Ani jaaladhee fedhee filadhee goonsee Rabbi jaalatee Oromiyaa keessatti Oromoo kana uumee jira. Kanaafuu kun homaa miti ani nama ta'uu koo qofatta namaa. Namni hundinuu sanyii Addaamii fi Hewaani. Si galemii jazbaa horii. Kan kanarraa fi maal abbaa keetiif follow na gaafatte erga na jibbite kun Oromoodha. Jazbaa sagaxee gingilchaa. Kototaam sin fedhuu yoo mana jalaa bahe. Osoon dhaqee block si godhuudhaaf yeroo natti hin gubini ofii block na godhii bahe. የኔ ቆንጆ የኔ ውድ ሁሉም ኦሮሞ ይወደኛል፣ ሁሉም ኦሮሞ ጥሩ comment ይጽፍልኛል ማለት አይደለም። ወይም ደግሞ የሚጠሉኝ ሪፖርት የሚያደርጉኝ ሁሉም አማራ አይደለም። ግን አብዛኛው አማርኛ በማወራ ነገር ያን የማወራውን የማይደግፉት ሪፖርት የተደረግኩባቸውን ቪዲዮዎች ስላየው በጣም አበሳጨኝ እንጂ ኦሮሞዎችም እኮ ይሰድቡኛል። ብዙ ጊዜ በኦሮምኛም comment ተናድጄ reply ያደርጋለሁ። እኔ የሰውን ዘር፣ የሰውን ሃይማኖት፣ የሰውን ምን አልነካም። ስሰድቡኝ በሚሰድቡኝ ላይ comment reply በማደርግበት ላይም የተደረግኩት ሪፖርቶች በጣም አበሳጩኝ እና አራት ጊዜ ሪፖርት መደረግ አይገባኝም። እኔ የሰውን ዘር አልነካም፣ ፖለቲከኛ አይደለሁም። ለምን ብዬ በጣም ስለተበሳጨው በቃ ስለዚህ እስኪ አማርኛ ገለል ልበልና ሞክር ብዬ ነበር። እወድሻለሁ የኔ ቆንጆ ማለት ነው።